Warra eessaati naaniyyee? Qeerroo. Naaniyyeen Arsii Bahaati. Arsii Bahaa, wow. Oromoo barbaadnu Oromoo ta'uu keetti nu nu gahaa. Manni mana jaalalaati, mana tokkummaati, mana kolfanii itti taphatanii, mana jijjiiramaati. Follow tokkoffaa abbaa manaa tokkummaa follow gootaa, innis follow back si deebisa. Akkasumatti Walirraa qabnaayyuu na fakkaate. Akkasumatti mudditaa. Ati bichaan follow kiyyatu shakaante. Esh, anis follow sii godhaa. Namni as keessa jedhu laal. Naafii fi tokkummaa keessa. Jara lamaanuu agartee? Eenyuun obboleessa godhattee, eenyuun amaannoo, eenyuun sarraatanyaa godhattee, eenyuun jaarsa godhatte? Koi ka ilaalaatillee ati as baate fuula keessa si ilaala. Wayini wayini. Amma viidiyoo nu baastanii? Akkas viidiyoo bahiif uummataa. Sillee ilaala maal rakkoo qaba adiin. Irra feetaa shoodde. Walla shoodde naan jette. Wayine wayine, viidiyoo na baastanii amma. Way carraa kiyya. Tokkummaa amma nyaatamtee ta'es. Qoyyaan saabiin jijjiira. Gaara amma tokkummaa ayyirii irratti hin qabu ani dhiisi. Innaa waarsi. Wake up shoodde. Si maal irratti cuftarree? Salaam alaikum. Jirtan eeka jabaattan. Jira jira, alhamdulillah, jirtu. Alhamdulillah. Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh shoodde. Naanii gaafii si dee gaafii si gaafanne nu deebisi. Barsi deebisuu qophiirra jira beeyte, daftee viidiyoo cufatte garuu areedeen qabdanaa taatee jirta. Jaarsaan si godha, kaan immoo ka. Amma sadii waadaa fitee kun jaalla gara beetii, gara beetii, gara beetii. Beetii. Wayne wayne wayne, tokkummaa bishaan of biraa qabda. Altamii jira, kun jira. Tokkummaa Mucaa bishaan yoo of miskiina biraa tanaa qabaatte sobsiisa abboodas nama jetti wallahi. Nu jalaa miidhamte. Jirta, akkami qasti? Jira. Beetii. Akkamiin akkuma. Baga jiraatte waan. Amiin amiin, atillee baga naaf Beetii. jiraattu waan ofiyya. Beetii dhageesse. Ee Amalli hageera isii namatti hageera tola mucatti gaaffichi suma wayii. amma gaafatame Wayne miti. foon haadha koo jedhe raache. Foon haadha koo jedhe raache, mucatti amalli akkamiin namatti tola sa? Beetiyyee. Amalli asuma kun. የኔ ጣፋጭ የኔ ፍቅር Jiraatu noo bareedatiyaa. Nagashee beetii itti seenaa. Baga naa jiraatte. Beetiyyee, challenge irra jiru argiteemi? Waa'ee jee akka Naanii miira keessa gaaffii si keetii ka'uma amma gaafatte miti. Akka si jaaladhu isiin jaaladhu. Beetii, challenge nu irra jiru laal. Tokkummaa fi naafii keessa kam sirraatanyaa godhattee Dhaggeeffatee kamitti jira. heerumta? Okay, dhaggeeffatee jira. Anillee heeruma kanallee barbaadu ilaaminaatiiti jedhanii rakkoon hin jiru. Tokkummaatti heerume siin hojjetaa si godhadhee Ana sarraata. yeroo hunda gaafa tokkummaan Akka hojii ajaa'ibaatti hojii si deemu dalaga. keessa jala meeqaa jira miti wajjin nyaannaani qorsii. Akka ajaa'ibaatti si dalaga, mindaa qofa nan dhooggatin malee. Sii fi ooroo. Ani fatama masaanuudha beeti. Masaanuun wayyoo. Amma jechuudha. Masaanuu argadhe. Masaanuu argatte. Seenaa ol si harkisuu hin Indoonni danda'u. isaan yeroo kana ol naa galchaa. Isin lachuu qaqalaa Masaanuun fedhan. Akka tapha qabaaqanii tapha kiyyaa kiingiin bira dhaqu malee taphan taphadhu jettii beektaa? Waan isin hin jedhin hin jedhin. Wallaahi wallaahi siittu jedhe. Akkasuma billamaan si soba banna Asitti kiingii. Asitti taphattu heddii. Tapha qabaa guyyaa tapha kiyyaa sani kiingiin bira deemaa jetti. Warri haa dhuftu kottu jedhan ish mushkila. Atiin akkamitti uummata jaalalaan akkanatti boojite jedhaa baran. Haa dhuftu, ish mushkila. Eh? Inni naaf nagaa nuyi siingiliin kun osoo jirru isiin akkamitti kaatee si bira dhufti koo rabbi jedhe. Eessa jirtaatti? Ani biyya san hin jiru godhi, garuu isin bira dhufuu edda si dubbisa ganii dhufe. Maa ifaa akka biyya Arabaa mataa jala hidhattee bira teettare. Wallaahi ifaan cufaadha beektaa mana keessa. Hin cufee. Ka gubbaa keetii ifu kunniin hoo. Kunneen dhiisi kun Itoophiyaa jira. Itoophiyaa namni Itoophiyaatti dimlaayitii akkana fayyadama. Rakkaata Itoophiyaati edaa kun. Rakkaata Itoophiyaati kun hin beektu maa kingo akarraa. Aanin dhugamaarree VIP godheetti istiraa bal'aa wayii qabee achitti tabsiisa yoo aduutu itti himi. Maqaa itti godhi meeqanisa? Isin maan haa dhuftu malee rakkoon takka hin jiru. Ji'a ja'affaa Heerumtee kam jaarsa godhattee kam sarraatanyaa godhattame? Lama. Ati viidiyoo beekaa akkasuma. Nagaan naaf ooli qaalii nama baay'ee baay'ee. Bareedu. Aran deemini Oromoo kottu. Areessa deemtaa? Deebiyyee Rafuu. yoo ati baate anillee cufadha. Dhugaa baantaa? Ni cufata. Biqiltuu. Biqiltuu. Ati biqiltuu gaafatini beetii gaafa dhugaafii akkasii habibi maarraa saalfattaati. Beetii gaafa. Maraayyuu gaafachuu jirra. Ayyaantu welcome baga nagaan dhufteetis. Baga nagaan eegan. Okay. Biqiltuu dafii deebii fi gaafiif deebii kana nu deebisi nama itti aanutti haa tarru. Ay nama itti aanutti tara. Dabraa. Nima dhugaa? Rafaatti wallaahi meetii. Gadi busi gadi busi. Jaarsa qabdaa? Gadi busi nama rafu kana gara hin godhin. Kunni warra intarfii tareetti bare. Ayyaantu malee Oroon illee tarteerti. Annaa dafii deebii deebisire. Tokko biqiltuu buqqee. Ay namatti ni heerumus hin qabu. Sarraatanyas kan hin godhu hin qabu. Gadi busi gadi busi tokkummaa. Ammaa tana godhu yaada Ammaa tana bar osoo dirqama sirra kaayanii guyyaa har'aa kana dirqama sirra kaayanii naafii fi tokkummaa keessaa kamitti heerumtee kam sarraatanyaa godhatta guyyaa har'aa kana dirqama osoo sirra kaayanii. Dirqama dirqama. Ee guyyaa har'aa kana. Beetii dirqama gaaffiin sun. Ara nama maraayyuu gaafachuu jirra. Beetiillee gaafannee Oroollee gaafannee jirra. Ayyaantutti dabarra laal sirra kunneen ayyaantutti dabarra. Nuuf deebisire. Bakka naaf himatti hin heerumure. Okay, tokkummaa bishaan dhugi. Tokkummaa bishaan dhugaa na eegi. Ayyaantu welcome. Tokko. Marhaba. Baga nagaan dhufte. Ayyaantu warra eessaati? Harargee. Harargee eessa gaara mul'ataa bichaanaan hin jedhin ka. Goloodaa. Goloodaa. Abboo tokkummaa beektaa goloodaa kanaan gaara mul'ataa saayiba tokkoon qaba beektu. San booda biyya Harargee tanan beekuyyuu. Wallaahi. Goloodaa jechuun bu'a. Goloodaa jechuun gaara mul'ataa burqataniituma baddana burqatanii burqaa dhagan. Sagalee akkasi. Ijoollee mateen jecha Oromoodha nu ka barbaannu Oromummaa ta'uu bichaa qofa barbaanna. Ayyaantu. Oyya. Chaalenjiin irraa tokkoffaa manni kun mana jaalalaatii, mana tokkummaatii, mana Oromoon itti wal geettu, mana kolfaaf taphaati. Rakkoon qabu shukiralla. Guyyaa har'aa kana muudama wayii sii kennanii naafii fi tokkummaa keessaa kamitti heerumtee kam sarraatanyaa godhatta? Osoo siin jedhanii kamitti heerumtee kam sarraatanyaa godhatta? Hima dhugaa? Dirqamaaree? Dirqamaa miti tayyib. Lala dirqama. Okay, dafii let's go. Nama itti aanutti. Hanaan welcome baga nagaan nu dhufte. Laa kana manatti aanu kanaan jedhamu. Yoo dirqama naan jedhan. Salaam alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Kam nulachinu si anawar. Egaa. Siin gaddaa rakkoo qabatti salaaminyaa. Tokkummaa miira keessaa bahi. Maal jettee? Tokkummaa miira keessa seeneen. Bakka adiis isii dhumate. Ciao Chelsea. Carraa biraa. Anane. Amma dammooti. Anaafis dhiyeessaa kamaa gaarii. Innaa ganaa tartiibaan deemu jirraami. Anane. Anane akkuma. Hanaan Arsii Hawaasa welcome. kaa'uun fedhu. Hanaan Arsii gaafii si waan si gaafa osoo si hin gaafatamin Ana booyin. gaafadha amma taraan kiyya. Qooyi taraan keeti. Anaan amma Laa laa. Hanaan Namaa wal loluu hin barbaadu. Laa. Hanaan Koo bu'i kootu. qooyi hin buusini tokkummaa hin buusin. Na Tokkummaa buusu wallaahi. tokkummaa hin buusini qooyi. Ayyee. Ee Hanaan turtee na buusu buusi. Anuu ni Hanaan baha. Hanaan welcome baga nagaan dhufteeti. Jirta gashti Baga nagaa na eedan nagaa alhamdulillah. fayyaa keeti. Jira galata rabbi. Oolmaan har'a akkam? Laa ilaaha illallah. Wallaahi bareedaadha. Warra eessaati Hanaan? Gosa isaati. Arsii. Arsii Asallaamoo Arsii Laa Tamii bira. Lammuugaadha. Okay bareeda. Lammuugaadha gola. Wanni nu barbaannu Oromoo ta'uu qofa barbaanna. Ijoollee Oromoo ta'uu qofa barbaanna. Manni tokkummaa kun ilaal maqaan isaatu tokkummaa jedha. warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Naaniyyee. Warahmatullahi wabarakatuh. Manni kun mana mana kolfaatii, mana taphaatii, mana itti wal jijjiiran foolollee ol goota hin goota. Jijjiirama illee fiddaa mana kolfaa taphaa hin jiraami mana obbolummaati. Jaarsallee argatta yoo reebamsi godha. Ee. Salaam alaikum warahmatullahi Beetii nagaa wabarakatuh. Mata qabdaa. caccaba. Waalaikum assalam Waalaikum salaam warahmatullahi Beetii wabarakatuh. waan dubbattu. Nyaanni muitii godhu. Aga dabareen godhu. Miira keessa miira keessaa bahi kaasilaa sarratanyaa taate. Hanaan Hayyee. Nama follow si gate illee follow deebisi anuu follow si gateera laal. Biqiltuu bira darbee laal biqiltuu dagadhe ayyaantu illee dagadhe laal. Isin hunda keessanuu follown gata dhugaa rabbi follow baakinaa deebisa. Hanaan Akkamiin dagattanan? isin isin hundaan godha hanaantu nan gaafatin maali maal ka jedhu san tasgabbeessu fiisi. Miira keessaa bahe tasgabbaa'e wanni waalaikum salaam. Jirta yeroo jirra. Hanaan Hanan keessa kaattees maratte jira. hin dhagattamoo hin dhageettu? Wallaahi dhagahuutti hin jira. Okay.